Mudannoo hedduu garaa nama nyaatu. Inni washmaana isinillee kaampaanii keessa hojjetan kaampaanii nama tokkoof walitti hojjetan. San duuba abbaa mana kiyyaa maallaqa mindaa fudhadhee jetteen. Innillee haadha mana kiyyaa mindaa fudhadhee jeen. Har'a mucaa teenyaaf waan gaarii binnee nyaata gaarii nu gootaa jeen waan asii dura maalee nu hin geenyeef. San duuba abbaan kaampaanii dhagayeeti cal je'ee bira dabre mataa buusee. Achiin booda dubbiin isaan waliin haasa'uun san namni warra garaa laafaa bira dabeettis garagalee maal taatan hojjettoota kiyya jeen. Haasawni keessa san qalbii tuqe haasawni isaanii bakka san boodarra. Achiin booda kunoo akka mindaa fudhannee mucaa teenya tana gammachiisuu barbaannaa jeen. Maallaqa hammamta akka fudhatanii jeen maallaqa amma fudhatan san ni himaniif. Akkamitti amma fudhatanidha maallaqa biyya saniitti hanganaan isinii kanne akkamitti maallaqni amma kana fudhatanii jeen. San booda masuula bakkattiisanii dawwalee yaama. Nama kaampaanii sana harkaa qabu jechuudha. Inni waan abbaa bakkattii ta'eef kunoo kaachaa dhufte maallaqa mindaa hirtuuf jara kana mindaan isaanii meeqaa hijee gaafata. San booda mindaa isaanii kanneefiitiin jiraa jettiin meeqa akka kanniteef ni beektaa jeen. Hin beekaa maallaqa isaanii guutuu kanneefii jetteen. Isaan kijiba yaasanii maallaqa isaanii guutuu kanneefii jetteen. Isaan kijibanii siitu kijiba yaasaa jechuun jiraan. San booda isiin akkanas sablatte safuudhoonni kanaatuni mudannoo ajaa'ibaati. San booda kunoo inni dalagarraa isiin ariyaa har'aan booda hojiirraa isiin ariyaa maallaqa hammaa kana baatii amma dalagu jiran kana cinaa fudhattee cinaa isaanii kan nu jirtaa. Akkana nama miidhasin seenee jeen dhiifama gaafadhu. Ammaan booda kaampaanii xiyya keessatti isin agarinii jeen. San booda kunooti maallaqa misarratti irraan fudhatiin ammaas suudhee dhufee kunootiidha harka kiyya jira jetteetti kanniti. San booda maal godha irraa fuudhee as keessa walii isin agarin narraa bahi jeen bakka akkana nama miidhaas inni akkanatti safu qaanootee akkasa kutte kunoo. San booda narraa dhiifama taa'aadhaa jaan hojjettoota kiyya. Haayini keessan haqa kanarra guddaa na qabdanii amma naa dalagu jirtan akkanatti miidhamaa jirtanii silaa beekee har'a silaa dhagee har'a rabbiin na dhageesse kumaan dhageetti silaa asii dura beekee maallaqa haqa keessan guututtiin isinii kannaa jeen. San booda kaardii dooraalee 10,000 keessa jiru as baasee hoodhaa kana fayyadamaa hanga isiin isinirraa muratte. San booda du'aa inaa godhanna lakkii nuti kana fudhachuu hin dandeenyu haqa keenya nu kannite jettee diddee. San booda eegee isin lachuun irraan furannee mucaadhaaf hin kannaa keessaa baasaa maallaqa mucaadhaaf waan feetan bitaadhaa jeen. San booda akkanatti mucaa daa'ima tana gammachiisee jira kunoo. Namni walirra gaariidha. Namni tokko yoo si gubbaarra ta'e simiidha jechuu akka waliin miine irraa barachuudhaaf akkanaa tana Oromoo akkasumatti.